Naannoon Oromiyaa seektara qonnaan hojii keenya guddisuuf babal'isuuf naannoo haala mijataa qabu keessaa isa guddaati. Lafa baay'ee qaba. Humna hojjechuu danda'u baay'ee qaba. Lagnis Oromiyaa keessa kan yaa'u baay'eedha. Kanaan dura kana bifa seera qabeessaan gargaaramuu waan hin dandeenyeef oomishtummaan naannoo keenyaa gadi aanaa ta'uu duwwaa osoo hin taane godinni baay'ee seeftineetiin jiraatu turan. Shawaa Bahaa keessa walakkaan seeftineetii ture. Amma bara kana paampiin 100,000 oli kan naannoo keenya keessa jiru, tiraaktarri gara 10,000 gahee jira. Kombaayinariin gara 700 gahee jira. Kombaayinariin gaafa baay'atu, kilaastariin gaafa baay'atu yeroo gabaabaa keessatti hammatanii galchuuf hin gargaara jechuudha. Tiraakteriin gaafa baay'atu bonaaf ganna qotuuf baay'ee nama gargaara. Amma bara kana ganna keessa Oromiyaan hektaara 4.1 miliyoona qamadii duwwaa kan qote. Amma immoo bonaaf hektaara 4.5 miliyoona kan qophaa'aa jiru. Waliigala gara hektaara 8 miliyoona ta'a jechuudha. Kana egaa 35s haa ta'u, 40s haa ta'u, 45s baay'isanii hagam oomishtummaan keenya kan guddate ilaaluun ni danda'ama. Isa achitti immoo gama firuutiin keessattuu paappaayaa, muuzii, mandariin, burtukaana sochiin jiru baay'ee guddaadha. Waggaa 3 4 dura gaafa hojii kana jalqabnu rakkoo lama sadii qabna. Tokkoffaa, sanyiin nuti qamadiifis gargaaramaa turre, paappaayaafis gargaaramaa turre, sanyii takkatu guddatee oomishtummaan isaa hagana guddaan turre. Qamadiin amma researcheroonni keenya baasanii bishaan xiqqaatiin yeroo gabaabaa keessatti oomishtummaa kan kennu waan ta'eef, waan bara kana eegaa jirru kan kanaan duraarraa fooyya'aa ta'a. Gama paappaayaa fudhanne, paappaayyaan kanaan dura beeknu dhedheeraa turan mukti isaanii. Garuu firiin isaanii immoo akkas baay'ee hin turre. Sanyiin kun sanyii baay'ee gaariidha. Mukti isaa baay'ee gabaabbatee garuu immoo oomishtummaan isaa guddaa kan ol ka'edha. Akkaataa kanaan gam tokkoon qorachaa, gam biraatiin sanyii haaraa baasaa, lafa keenya baraa, meeshaatti gargaaramu baay'isaa gaafa deemnu, dachiin keenya bal'aa waan ta'eef kana caalaa guddisuuf bal'isuuf haalli mijataa jiraachuu sana agarsiisa. Akka biyyaattis yoo fudhanne abdiin jiru baay'ee guddaadha. Bonaa ganna kan qotaa jirru, bonaa ganna kan qonnu keessaa qamadii duwwaa osoo hin taane keessattuu ganna ruuziin garmalee babal'achaa jira. Ruuzii fi qamadii duwwaa miti, boqqolloonis baay'ee bal'achaa jira. Xaafiinis amma ta'ee gadi bu'aa ture, amma homaan jedhu. Kana walitti qabnee gaafa laallu, oomishtummaan keenya gaafa guddachaa deemu ijoolleen keenya hojii argatu, namni keenya nyaatee bula, gurguratee buufata. Osoo lafa qabu, osoo bishaan qabu, osoo humna qabu karaa keessan galu jechuudha. Qonni naannoo kanaaf isa akka biyyaatti gaheen inni guddina keenyaaf taphatu baay'ee guddaa waan ta'eef ammas hordoffii barbaada, ammas gargaarsa barbaada. Kilaasteraan kan qotamaa jiru babal'achaa jira, ammas garuu hojii barbaada. Qonnaan bultoonni gara kilaasteraa ce'uu hin dandeenye tiraaktara fayyadamuu, kombaayinara fayyadamuu hin danda'anii jechuudha. Waggaa 2 3 booddee xaa'oo gaafa oomishuu jalqabnu lafa keenya hunda hin qoranna. Lafa kanaaf xaa'oon kennamuuf lafa gama sana jiruuf xaa'oon kennamu tokko miti. Akka biyyee akka lafichaatti qoratamee kan kennamu. Yeroo oomishtummaan keenya dachaan dabaluu danda'a. Yeroo akkasii meeshaa ammayyaan gargaaraman taanaan, tiraaktaran fayyadaman taanaan, kombaayinaran fayyadaman taanaan, oomishtummaa yoo jiraate iyyuu processii itti harvest goonu sanaan waan baay'ee harca'uu baduu danda'a. Akkas akka hin taaneef psychologically of qopheessuu barbaada. Lafa keenya sirriitti baru, bishaan keenya sirriitti baru, kan paampiin gargaaramnuuf kan jallisiin gargaaramnu adda baasuu. Al tokko tokko paampiin garmalee bakka tokko yoo baay'ate asitti oomishtummaan keenya guddate inni gad aanu garuu goguu danda'a. Paampii caalaa jallisiidhaan akkaataa balance goonee fayyadamnus baruu barbaada. Akkaataa kanaan waa deemnee Itoophiyaan nyaataan of danda'uu duwwaa osoo hin taane isaa olitti gurgurtee fayyadamuufis kaan gargaaruufis haala mijataaf humna qabdi. Kanaan dura rakkoo inni guddaa ture namni sirnaan naannoo keenya baree, lafa keenya baree, uummata keenya baree, poolisii isaaf ta'u bocee, poolisii sanaan gargaaramee halkanii guyyaa hojjetee jijjiirama fiduutu rakkoo ta'e. Amma dubbiin jijjiiramee jira. Biyya barree, uummata barree, haala barreetti kan gaggeessaa jirru. Kana keessa bu'aan argamaa jiru baay'ee olaanaadha. Akka Oromiyaattis akka Itoophiyaattis wanti dhufaa jiru baay'ee namatti abdii kan horuudha. Garuu ammas gaa hojjechuu barbaada. Bara tokko hojjennee hammannee gaafa gurgurree quuffannu Bara dhufutti immoo laafne taanaan hin ta'u. Kanaaf uummanni keenya qusannaa irratti oomishtummaa walirraa aanee jiru bona ganna osoo hin boqotin hojjechuu, ijoollee hojjechiisuu, hojii keessa immoo aadaa daboo sana hammayyeessuudha. Aadaan daboo durumaa jira. Hammayyeessuu jechuun maal inni kilaastara gaafa ta'u kombaayinii tokko waliin hammachuu hin danda'ama. Haala akkasii guddisaa yoo deemne biyyi keenya badhaatuudha. Nuti guddachuudhaaf carraa guddaa qabna. Poolisii gagaarii qabna. Hooggantoonni keenya gadi bu'anii hojjechaa jiru. Kanaan gargaaramnee jijjiirama fiduu, badhaadhina biyya keenyaa mirkaneessuu hunda keenya irraa kan eeggamu natti fakkaata. Haalli jirus abdii guddaa kan namatti toludha. Waggaa 10 keessatti seenaa biyya kana guutummaa Afrikaatti jijjiiruudhaaf karoorsinee hojjechaa jirra. Kan immoo mirkaneessina. Mirkaneessina. Uummata kutatee qabna. Kutanneetu hojjenna. Waan gochuu dandeenyu humna keenya, potenshaala keenya adda baafannee jirra. Potenshaala sana sirriitti hojjennee gara hojiitti jijjiiruu dandeenyee jennaan gaaffii tokko malee wanti yaadame sun milkaa'uu danda'a. Kanaaf rabbiin hin kadhannaa, hin hojjennaa, uummata keenya wajjin harka wal qabanneetu waan dhalootatti ce'u tokko hojjechuudhaaf xiyyeeffannaa addaatiin sochiin jalqabamee jira. Sochii kana addaan kutuun gidduutti dhaabuun jiraannaan garuu wanti yaadamu sun mul'ata ta'ee tafa. Mul'anni mul'ata guutuu kan ta'u gaafa milkaa'udha. Gaafa mirkanaa'ee kan dubbanne sana qabachuu, kan fagootti ilaalle sana bira gahuu dandeenyedha malee akkasuma mul'ata gaarii qabaachuun gahaa miti. Qonnaan bulaan keenya amma qabeenya argachaa jira. Dhaamsi koo inni guddaa qonnaan bulaa naannoo keenyaatiif qarshii qabna, jireenyi keenya garuu fooyya'aa hin jiru. Qarshii qabna, qarshii argachaa jirra, garuu manni keenya isuma kaleessaati. Kana keessaa baanee jiruuf jireenya qonnaan bulaa ceesisuu karoora jedhu sanaan namni gaafa mana ijaaru boroo isaa keessatti baayogaasii qabaachuu, soolaarii tokko qabaachuu, tiivii qabaachuu, saawwaniif ofii bakka xiisan gargar baasuu, akkaataa kanaan jireenya keenya fooyyessaa yoo deemne dizaayiniin jira, saampiliin ijaaramee jira, namoonni humna qaban akkaataa sanaan mana isaanii jijjiiraa yoo deemanii jiruun hin jijjiiramu taanaan wanti maasaa irratti argachaa jirru kun gatii hin qabu. Qarshiin baankii taa'u, baankii qusachuun baay'ee gaariidha. Qarshiin baankii taa'u nama liqeeffatutu itti gargaarama. Qonnaan bulaan dadhabee qotee buufatee baankii kaa'ee qarshii isaatiin immoo daldalaa tokko uffatee daldalaa jechuudha. Akkas duwwaa ta'uunsaa jiruuf jireenya uummata keenyaan jijjiiru. Qusachuun sirriidha. Gaafa qusannu garuu jireenya keenya fooyyessaa, jireenya ijoollee keenya fooyyessaa, haadholiin keenya kan kanaan dura mukaan bilcheessaa turan keessaa ba'anii baayogaazii fayyadamuu akka danda'an, ijji isaanii akka nagaa ta'u, ኢኮኖሚያዊ ጥያቄ ነው ብለን qusachuu akka danda'an xiqqoo jiruu keenya irratti hojii barbaada. Akka qonna ilaalaa jirru kana, akka furuutii ilaalaa jirru kana Oromiyaa keessatti sochiin jiru gaarii fakkaatu malee ammas godoo keessa jiraachaa waan jirruuf isarratti qonnaan bultoonni keenya itti yaaduu qabu. Mootummaan naannoo Oromiyaas itti yaaduu qabu. Kaayyoon keenya inni guddaa jiruuf jireenya uummata keenya fooyyessuudha. Jiruuf jireenyi uummanni keenya fooyya'uu kan danda'u jalqaba maasaan sirriitti akkaataa kanaan sanyii gaarii argatee jallisii argatee gaafa qotamudha. Inni kun ta'aa jira. Inni kun gara manaa adeemudha. Kan maasaa keessatti argaa jirru kun gara manaa adeemee jiruuf jireenya uummata keenyaa jijjiiree mana qonnaan bulaa galanii taa'anii nyaachuu dhuguun akka danda'amu. Mana fincaa'ee deemuu barbaachisaa ta'ennaan immoo borootti waan qophaa'ee jiraachuu danda'u. Akkaataa sanaan jiruu keenya fooyyessaa deemuun barbaachisaa. Uummanni keenya ilaaf ilaamee qaba, wal dhaggeeffata. Ergaa kanas gaafa dhaggeeffatu hojiitti akka jijjiiru abdii nan qaba. Haa jabaannu, haa hojjennu. Carraa guddaa argannee jirra. Carraan kun itti gargaaramuu barbaada. Itti gargaaramnee naannoo keenyaaf biyya keenya jijjiiruudhaan dhalootaaf waan mijataaf biyya gaarii dabarsuu qabnaa ergaa jedhuudhaan dhaamsuu kan hin barbaadu.